Maalitti seera barii akka eenyutti akka eenyutti? Maalitti wal madaallaa haadha fayyoo faana? Eessa feessa wal biraa jirra? Namummaa keenya tokkichaan ala jireenyi keenya gonkumti isaa wal hin fakkaatu. Fagoo walirraa jirra. Maalitti wal fakkaatu? Hoo. Ishiin mana ishii keessa jirti. Mana kiraa ishii keessa. Ijoollee lama guddifachaa jirti. Akka dubartiitti dhiira jala. Ani mana koo keessa hin jira. Qorqoorroo haa taatu ayyoom taatu xidhaattu kan koo keessa hin jira. Kan yaraa seena garuu. Ilmoo tokkoon guddisaa jira. Na dura galte. Yuutuubii akka fayyootti guddifa. Innaan gana Dubaay maalo fayyoo akkatti saaqannaa jedhee kadhadhu miseejidha namaan deebiftu ishiin 21,000 qabdi. Hanganaa too yuutuubiin saaqiin. Maalitti wal madaala abbaleetti. An Dubaay dhufuudha ji'ani lamannaa naafuun saaqe saaqe sabiskiraabii 35 nan dhufe Itoophiyaa keessaa ani. Maa eessa feessa walitti wal madaala. Fayyoon mana kiraa keessa teesse iddoo imsaa teesse. Iddoo sana teesse ijoollee ishii guddifatti mana ishii walattee nyaata ishii gootee dhirsa ishiitii gaarummaadhaan akka akka dubartummaa ishiititti. Ani immoo qe'ee koo keessas mana koo keessas gola koo keessas maasaa koo keessas akkuma argite maasaan koo keessa. Innaa ishiin viidiyoo lama waraabdu ani tokko waraabuudha. Sa'aatiin narraa fagoodha. Ila iddoo sana waan taate dhaabuuf an kotkota iddoo sana waan taate. Innaa ishiin mana keessa teessee viidiyoo waraabdu viidiyoo lama sadi gadhiiftu ani hojii biraan hojjechaa jira waan biraa. Ani biteen qaba kan ijaarame ishiin ganaa ijaarrachaa jirti waan ittaaf ficcisiisu maatti wal madaalamu jireenyi fayyoo qophaa jireenyi koo qophaa. Akka fayyootti yuutuubii jedha akka fayyootti mana maan tolchatu hojjette sii guddaa fayyoo akka fayyootti jiraadhu bee fayyoo maal dhimma walirraa qabna maalitti wal madaala. Haa ani koo mana koo keessa hin jiraadhu isheen immoo hojjetattee fiddee kiraa mana kaffalattee mana kiraa keessa jiraachaa jirti. Innaa ishiin viidiyoo lama hojjettan tokko hojjechuu dhafuu nan dirqama lamin leelaa alleenya የምሰራው Ishiin guyyaa tokkotti lama sadii rigii waan ta'e hojjetachuu dandeessi. Maaliif ijoollee ishii waaqnaa guddisuu fi guddifachaa jechuudha. Anoo tokkicha kana faana waan ta'e guutuu kaadha. Haalaan oolaan. Fayyoon biyya ishiitiin ala jirti Finfinnee keessa jiraatti. Biyya warra ishiitii biyya warra isaatiitiin ala. Ani maatii isaaf maatii koo keessa hin jiraadha. Ganama firri tokko natti seena galgala firri tokko natti seena. Buna hin danfisa. Kaameeraa dhaabuu hin danda'u. Yeroon baasan fixe yeroo koo. Warra du'aa deemaa guyyaa guutuun deemaa oolaa deebi'ee galee mana koo dadhabee waraaban viidiyoo. Sirnatu jira nan dhaqabna amen. Isheen akkuma argitanii daandiin hin geessu. Mana abbaan ishii du'ee haati isaa du'an hin dhaqne fayyoon. Of bari duraa of hin dhaqne maaliif daandiin hin deemsisu garaan hin geessu bakka maal gootu hin teessi dirqama ishii teessee bakka maal gootu viidiyoo hojjetatti. Gaafa abbaan ishii du'u abbaan koo du'eette viidiyoo hojjettee ana too ta'een hojjedha. Nama ji'a tokkotti hin hojjedhu karaadhumaan kaameeraa saaquun qabu. የሚገርምሽ ማወቅ አለብሽ መኖር ማወቅ አለብሽ ኑሮ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ። Iddoo sana warra du'an kaadhan karaa karaa sana konkaadha warra du'an sirna wayiitiif jedhu karaa konkaadhaan ishiin ollaa baafattee naana bakka hin jiru fagoo jiru kaarraan dhattu kaa dirqamsiise wanti ta'e bakka dirqamsiise sana immoo ishee doomsaa teesse jireenya ittiin karoorfattu viidiyoo hojjetachaa jirti. Ani torban viidiyoo tokko gadi dhiisa yeroon gadhu sun tan caaccaata kun akkanatti. An torban lamatti immoo namni si irraanfate ganaa sabiskiraabiin seena. Malee toon guyyaa kana 3 4 gadi dhiise viidiyoon tokkicha hojjedhutti lama hojjedhutti kan si garaamu dhibbi namni dhibbi sabiskiraabiin godha. Otoo akkas ta'e qaata deema. An dhimmi koo kan biraa. Mucaa rafifadhee waan ta'e kotkotuun baaddoo sana waa dhaabudha. Fayyoon sila mana kiraa ta'eef waan dhaabdu hin qabdu. Manu viidiyoo hojjetatti bakka maal godhi maaliif jireenyi karaa tokkoon kan ishee isaa jechuudha. Bakka nan iddoo sana qonfaree waa dhaabu ishiin immoo asiin haa viidiyoo ishii waraabbatachuu qabdi akka yuutuub ishii guddatu jechuudha. Fayyoon erga galtee mana ishii keessa jiru manuma ishii na dura galtees waggaa meeqan dura. Edda ishii mucaa deessee hin galee miti ani. Ani maaloo mar'atte karoon eenyurraa mar'atte karoon gudii marguufaan viidiyoo tokko lama hojjedhe mar'atte karoon maalan godhaaf gadheetti lama lama himu lama himu gaariitti tokkuma himu gadheetti ግን amma himan hin beeku በነገራችን ላይ ማለት ነው dhugaa ta'ee saba ta'ee eessaa fidda viidiyoo kana kan jettu eenyudha eenyu to'atteet wayi sana na to'atteen viidiyoo addaan fide sitti himaa yookiin dhugaaf soba adda sii baasaa hojjedha seeti. Maal na shaanchi? Eessaa akkam fide maafan sitti hima hojjedhe viidiyoon hojjedhe dhugaa itti amante fudhattaa dhugaa miti hojjette amante hin dhiiste gadalii galtaa jechuudha. Lammaffaa soba mina gabbaash. Ani koon siin jedhame. Atamma nama 10 jala nama 100 jala seenta guyyaa viidiyoon argite xaragaa. Ishiidha silaannaa biyya galtee kan miiseenjarii guuttattee hojjechuu hin dandeessu taa'ina laala. Miiseenjarii jala iyyuu galtu jechuudha naa biyya galte. Har'a garuu nama 100 jala seentee komantii arrabni kana sii qabee iddoo balbala sana ga'u nama arrabsaa oolti. Nama arrabsaa oolteet immoo nama hin arrabsinii namaan jetti. Gadheedhaa deebii deebisuun sirriidha bara. Sii galee gadheedhaa deebii deebisuun bayeessa. Kanaaf ani hoo mana koo hin jiraadha. Dhiira jala hin jiraachaa jira. Mana koo gola koo keessa taa'ee naasa'aa jira. Yoon argadhe akka toyyatti kun akka ommaattuu mucaa hoyyisiisan daqiiqaa 10 hojiidha waan jedhee hojjechaa jiruuf daqiiqaa 8 fi 10 dafee riikkaardi godhaa jechuudha argadhu. Sanaan ala akka kerraa baasa eeyyuu xaragaa akkan gochaa xaragaa oolee namarratti naasa'u jechuudha. Mudaa namarraan kaa'u jechuudha. Ichi uffattee kan hin bareennu kun laal dhugaa waaqa kun immoo bijaamaadha. Si jammar gisee baay'ee bijaamaadhaan naasa. እንዴት እንደሚያምር ይ ብለብስ ደግሞ አንቺ ትወድቃለሽ። እግዚአብሔርን ገና ሀይ ስል ትወድቃለሽ። እውነቴን ነው የሚልሽ። አናማ ፍቱ ፍጥን በኑ ቢጃማ መና ወለ ቶኖ ልጃ ከራን ኩን ዋንን ቲኑ ጀድ ቃብቃ እንደሚታይኝ ማለት ነው። ምንም ሳልቀባ ምንም ገና ሳልቀባ ያለ ምንም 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 ሀ ኦቶ እንዲዲበ አስከነሲቲ ዱፌ አካቲ ጎንቢፈምቱ ነን beeka. Uffannaa immoo kanaa ol malee yeroo baay'eedhaan an argine otoo na argite qinaatiin otoo as jiraatte akka dhiira manaa tokko tokko maaliif dhiirri si ilaala eeqanna akkas godhatta otoo alaala daandii deemtu akkasitti gubatta jechuudha. Kan si garramu keessa. Gin maata hin caaccaata qoy yoo si tasmaama'e na laaluun yoo si tasmaama'e saaqiti ilaaliti sirrii miti dhibbayi yoo si tasmaama'e hoo ilaali. Bakka dhugaadhaa jedhi fudhadhu dhiisi bayi. Akka yoo sin barbaachisu nagirumaan saaqinis hin jedhe. Laayikii kee edda waggaa meeqaatiin laayikii keeti jedhee namarratti waa'ee sobaa hojjedhe. Asi jammar viidiyoodhaa reefuun hojjechuu jammara waa'ee namaarratti. Isaayyuu suuraa fuudhee naasa'an mana ergixanyaa ta'utti naasa'u akka kee miti. Akka kee viidiyoo butee butee miti maani kan hin kaadhu. Tiiktookiin se'in kun yuutuubiidha. Ishee? ቲክቶክ የተወጣ ጉበናደን የሆነ ዕቃ ተጮፍት ግን አትማ እኔ በልክስክስ ሰፈር የለኝም። እኔ የለም እኔ እዛ አካባቢ ይሄ seera mataasaa qaba. Innuu yoo waa'ee namaa tokko kan nama koppii godhee fide koppii raayit ta'e innuu na dhorkaa yoo viidiyoon kun waan nama eenyu ta'e ta'e waan jedha waan ta'eef innuu miisee jinaa barreessa waan ta'eef na dhorkan. Singalchu immoo iddoon fidee riippoorti sii godhe yoo dhugaa dhettee fudhatte dhugaa dheedhi fudhadhu. Kan fudhatu yoo jiraate ni fudhata. Kan hin jiraanne yoo jiraate ni dhiisa jechuudha. Sanaan ala sobduu saree saree maalidha? Sijjammaar sareetu saree namaan jedha kana dura meesatti meeraan. Amma sareetu mana namaa seenaa sinin jedhame sareen mana namaa seenti. Namni mana saree seenaa daraara waaqa jiran. Amma sareetu seene kun akkana namaan jedha laala. Ishi sareetu seene akkana namaan jedha. Mana namaa namni mana sareen seenu. Anamma mana eenyummaa kee hin beeku, namummaa kee hin beeku, maal taatee hin beeku, maal keetu hin beeku. Ani gin mana koo taa'ee eenyummaa koo agarsiise maalummaa kootiin kan hin hojjedhu kana seentee tan caaccaata. Si galee? Si jamar innaa takka nettu sirrii takka gubadhile akka raafutti gommana takka si qanxasu tan hojjedha viidiyoo too barbaachiseen xiiqeetoo namaa deeme jechuudha. Hin deemu malee miidiyaadha kun ani fayyadamuun barbaada waan ta'eef. Si barbaachifnaan immoo tan deebilan akka akkan xiqinxifamtu hubatte. Amman gadhiisu akka jirtu si godhaani lakkiin. Maata tasgabbaay mucaa dhalaa nyaallaa nyaata laadhama mucaa yisiisaa innuu sobaa fiddu. Mucaa koo situ beeka waan gisee laata ofiifuu saatii nyaataniif saatii nyaanne beeku. Atuu bareedda namni nyaatee booda kaatee nyaatta xaragattee gizeessa maatti beekta gizeessa si dhoowwanii maatti beekta sila ilmoo kooti immoo anatu beeka. Si galee sila ilmoo kooti anatu beeka mina gabbash taqaxxalshi indee viidiyoo laayikiidha jedhee kan inni hojjedhu hin gubatte maal goota saaqee hojjedhu kan moshee sobaanoo laayikiin si barbaachise saaqee hojjedhu saaqitti argadhu mina gabbaanyine haa gabaanyim. Maaliif jecha maaliif kukkuta qabeenya namni qabuuf hin kukkutu qabeenya namni akka kiyyanatti of agarsiisu. Eenyutu of agarsiisa ree? Dhabaan eessaa karaa kamiin of agarsiisa? Maal isaatiin of agarsiisa? Natti mikaan moshiidha. Qabu. Yookiin immoo yoo mana hin qaba jedhee gasitti baase. Otoon akka namaa gasitti baase situ arraba ni eeran gadi baase fan siin jedhe ga'een tokko tokko waan gadi baafte fani jedheen kana. Kana nani jedhe mana gaarii kan ofii maal kan kan qabduu fi kan kana caala qabuyyuu jettee ati jennaan inni otoo nu agarsiisuu barbaade qaba san sin jedhuun jedhe malee wanti gadi baasee kun ofii budaa waan argetti maafan agarsiisa si jammar. Gaarii kan namaa yaaddutti ilaa kun akka gammadduuf kinoo jedhanii agarsiisu. Tan caacaatu ishee akkanaatti maal isaati agarsiisu. Miidiyaa si jedheen saaqneen kan si garramu. Situ naa laala shamma tan caacaatu ምናምን kanatu naa laala. En saaqneen waati keessaa haramtee kan biraatu dhufee laala. Yoo kan biraa harame kan biraa miidiyaan bal'aa. Ashaanguliitii koo laaluufuu kan seenu jira akkanumaan oon dhageenye soo barbaachisaa ta'e. As keessa kan caacaatu dubara kan qinaatiin ajjeesin ala dhiirri hin jiru. Egziyaabeeri ilaalee bira darba. Tan caacaati kan inni gubaddi. Maal si gate? Ani soba hojjedhe. Kanaafuu ta'a miidiyaadha immoo eenyuun soba hojjette gaarii hojjette jedhanii dirqama gadi baasisu. Viidiyoo eenyu viidiyoo iddoo ta'e fuudheetu yoo dhugaa ta'e soba ta'es ofii isaati miidiyaa isaati jedhee. Otoo walitti haree guddinaa jedhee waan baay'een gadaraan si jamaa. Waan taate yoo narra gaggaxee fi iddoon marraja fudhachuu qabu qophaa fudhadhu nan gadi dhiisaan viidiyoo yeroon gadi dhiisu jechuudha. Baay'ee hojjedheen beeku isa kanaanaan. Sanaan ala waa'ee namaa isa hin beeku soba kan koo naasaa kan koo immoo waan argamaa jiru naasaa malee kan kee qunxuree agarsiisaa naasaa waan sii gale. Ana akkanumatti narraa bareedaa jira maal goota amma akkanumatti na laaltu laali mi'a. Akkanumatti narraa bareeda akka uffattee illee kan irraa bareedni kun aduu sararatanyaaf ani maaf gubatta reedda sararatanyaaf akkaadhe maaf cincofta ishiidha maaf cincofta natti maaltu si gubaddu wanni sana fakkaadhe. Maali bifti sararatanyaaf isa kaanii gargaari tokkuma namni fuulli isa tokko dhiqatee baasilee yoo dibate namni namu isa sararatanyaaf situu kun akkaatti gargar nama baasa argite. Siif gaariidha keessi kee qulqulluudha. Ati sararatanyaa fakkaattaa jette. Laalime maal qaba hiikaan as keessa kan garaa yaadu arrabni kun gadi baasaa bara. Si galee kan sammuun kee yaade akka kee barreessi. Namni tokko hojjetaa ta'e sararatanyaa ta'e isa kan ta'e tokko waan ta'eef siyyuu kan kana barreessu jechuudha. Si keessa jiraayyuu jechuudha hir'inni. Yaani sararatanyaан hin bareedu seeraan hin uffatu jechuudha. Si biratti ilaali gaa argite. Maal jechuudha re'ata amma isaaniitu amma isaan fakkaata jechuun maal jechuudha re'aan. Deebiftee ofumaa keetii anaa deebi. Maatan caacaata yaani. Des hin jedhu viidiyoon ani nan posti godhu maa saaqxa gidumsaa maaltu si saaqsisimi maa saaqxa ishee sin barbaachisu. Maa saaqxa jalqabumsa maal si galchi maaltu si galchi. Si mijatoo anoo waan saban gadhiisoo anoo of hin jajawoo maal si galchi. Yoo barbaadde immoo saaqee of jaja akka kootti miidiyaa saaqee of jaji siin kana maal si gata? Saaqee of jaji. Sagalee mucaa kooti immoo maal dhaggeeffatta? Qorqoorroo maal dhaggeeffatta qoyaa noone kan hin caalchisee dubbadhu hin jira. Maal si galchi? Maalra buufta sagalee gorra? Maal si galchi? Ooyye maal si galchi? Si bira jiru ana bira jira haadha isa fiilla fiitii haadha. Minaa gabbaash? Minnoo ofitti laxxafanii jiraatu haadha yoo ta'an. Daa'imni nama fuuldura deemtee sila na viidiyoo waraabu bu'aa mucaan. Maaliif sila na bareef guyyaa guutuun bira oola waan ta'eef. Ana isa dhiisee akkan viidiyoo waraabu. Siin galu ka gadheedhaan galu. Ana jaalala guddaa na biraa qaba mucaan. Kan sii galu jechuudha. Maaliif seet sa'aatii guyyaa guutuu waan na bareef waan foolii koo beekuuf akkan irraa hiramuu hin beeku hin barbaadu. Amma isa dhiisee isa faana xaba yookiin isatti kolfee yookiin isa fuudhee waan ta'e jechuurraa viidiyoo kana na waraabu hin fedhu. Kanaaf mucaan. Malee nyaata kollaa dhufe maali biyyeen akka. Maaf hin qirqirta maaf gugurdiftaati namni waa qaba hin gugurdisa isa kamtu of gugurdisa eessaa mul'atee of gugurdisa reenni kaan ishiidha natti mikaa. Otoo mina hiiktanii rakkoo hin qabu. ገምትና አውሪ ገምቴሽ ማለት ነው። መጀመሪያ እኔ dubartiin hojii hin qabne siluma oduuti. Jittiin koo yaa Kadiir. Hojii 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 qabdi isheen ni kan mana taasaa. Yaa bulee koo qalaalii namni qarqara maaliif waaqayyo na eebbifamu iddoo koon jira bakka iddoo koo iddoo waan nama teessisu beeku iddoo koon jira kanaafi. Ofuma qarqara ofuma qanqaruu barbaade of gurguddisuu barbaade of jajuu barbaade mirga qabda. Bakka iddoo waaqayyo si eebbisetti iddoo of gurguddisuu barbaadetti iddoo of jajuu barbaade mirga qabda. Namni immoo mirga qaba itti gammaduu qabda namni suma yeroo tolee fi itti gammade kolfee hiriyoo of jaje wayi gosh baga ta'ee fi of jaje jechuu qabda. Yoo kun raayit ta'e yoo kosii waan baay'ee qabaate qixxixallee Yoo qulqulluu ta'an bakka hojjechaa koo kaleessa hojjette sitti xinnate. Of jajuun, of gurguddisuun, iddoo ofii kennuun gosh jechuu qabda yoo sii ta'e, yoo si gammachiise. Naa ta'uun koo, of jajuun koo, itti gammaduun koo, ergii waa qabaachuun koo yoo si gammachiise. Qabeenyi fixeensa ganamaati. Maa sorongaa tare iddoo sana fixeensa ganamaati yoo galii taa'i kaa dhabiiti. Fixeensa ganamaati yoo na barsiifti fixeensa ganamaa akka ta'e. Eenyutu fixeensa ganamaati jedhee galee taa'eere? Eenyu kan rafee fixeensa ganamaatiin hojjedhu hin barbaadu qabeenya jedhe. Yaa Rabbumaa yaa Rabbu akkitti mee nama taazzabu Kiristoosi. Nama taazabdee nama taazabdee mucaan tokko yaa qaanii Yesuus jetti dhugaa waaqa gisee hundaa maaliif seeti? Namni nama taazzabus maaliif nama godha? Ani amma bifa ishee hin beeku, iddoo ishee hin beeku, maalummaa ishee hin beeku, taazzabus maalan godha? Inni samiirraa garuu. Maa gubattaanu maa taanan gosh baga ta'e baga of jajjattaa lubti kunu. Kalee akka keen hojjechaa ture. Akka boru sii immoo sii ta'utti jechuudha. Yoo of jajuun si barbaachise of jaji iddoo keetti si barbaachisu taanan immoo ana nan barbaachisu of jajuun jedhi malee nama tokko xaxxaru gonkumaa hin dandeessus namni tisiifni siin dhaga'u nama dhiisi. Tisiifni dhugaa waaqa. Eshi tisiifni siin dhaga'u. Naman tokko xaxxaraa namni maaliif qabata maa kolfa maa gammada maa waa'ee isaa gaarummaa isaa ta'u jettee tisiifni siin dhaga'u nama miti jechuudha. Nama miti. Yaa Rabbii ko. Oh, ishii xumure kun. Xumure nan dhufaa. Kota ishii kameera keessa galtaa maa hin godhani amma kun daqiiqaa 10 fixee bakka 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 bakka. Bakka kan kooti ati is is bakka kan kootu fokkisa. Bakka bakka bakka. Hoo maatii isa qoba. Lammata iyyuu adda narraan batu sim jedhati. Sim jedhati. Sim jedhati. Sim jedhati kun kanuma sim jedhati. Hoo. Booda laalta qaala. Laalu booda laalta. Booda laalta ati ati booda laalta ishee. Qoy. Kanaafi akkasii waan baay'ee naasaayu. Ishi waan baay'ee naasaa beekan dhiisa malee jechuudha. Yoo jedhi jette. Nama na arrabsini lakki gadheen inni asirratti albaate dhiifta. Ha? Hin dhiifta. Dhiiftati ameen jettaan gadheen sin beekne. Otoo kan si beektu jettee haa ta'u sila si beektufi. Gadheen sin beekne bakka asirratti albaate hin ta'a akka. Qixxilleetta malee jechuudha. Akkuma ammaa hawaasoftu malee wayitti galchiti jettee yaadin sii deebisuuf. Irirra akkasi godhutti. Feetuun ilaalta, feetu keessaa injilaata. Injila jedha malee gana akkasi gubutti nu hojjedha kan si garra. Ogaa akka gubattu ati hin barreessaa annan hojjedha maal goota. Ani asurumaa barreessuun kee bareedu qaba. Yaada naa kennuun kee. Seentee ilaaluun kee. Hordoftoota ofiitti akkanatti naasa'anii maala naasa'e mee fakkeenya jala ciisuu qabda moo gadheen sirratti albaatu. Hin baati keessaa malee miidiyaa tafa malee. Maa? Maali? Gadhee waan argitan waan balbaatu yoo ishii adeemsu deebisuuf hin qabama. Siraatan hin deebisamu tokko tokkoon sirumaa naa bareeddudha. Naa dhaggeeffachuu seentee bobaatee baati waan ta'e. Gadheen bebbeettu. Gadheen hin beektu. Amma viidiyoo sana sila saaqxee ilaalteef sobuuf sobuu koo sabde hee eessaa fidde eenyuun kana laate sumaafuu hin galuu jala jara gurraacha viidiyoo waraa eenyu gochaa jiran sumaafuu hin galuu jara eenyu waraabaa jiran. Muka warra faranjii kun muka warra faranjii ta'e dhiisi bakka wala soba hojjete maal si gate miidiyaa dhoo qe'ee warra keetitti hin ergine waani miidiyaa irratti hin gadi dhiisi maa gabbaash ከዚህ በፊት ማን እና ማን ነው እንትን ያደረግሽው? Soba isaaniif soba seeraan hojjetaniif seeraan hin hojjenne yuutuubii viidiyoo dhugaa ta'eef dhugaa ta'e dhiise. Qosheedhuma waan argite toon nama jala seenuu baate tobaanii ijaan arganii baay'ate kete ishii jedhuun iyyuu sila. Dhugaa waaqa ishii jedhuun iyyuu sila. Hin argamtoo dhokattee haasofti waan ta'eef malee jechuudha. እና ያው ቅናትን akkasii beeka bifa koo ቅናት እንደገደለሽ አውቃለሁ እኔ ቢቃ ተቀብቼ ምን ብዬ ብመጣ አንቺ እግዚአብሔርን ነው በቁም ነው የምትወድቂ። በቁም ገባሽ? Anamma la mucaa koo jala na oola. Akkuman dhufettan fiigee dhufe seene ishii. Akkuman dhufetti. Akkuman dhufetti. Vaaziliinii malee mafiraa hin qabu. Ishi ganaa narraa bareeda. Ganaa of na jechiisa. Ganaa ol ol na jechisiisaas deema. Suma fuulduratti ani viidiyoo masi fuulduratti hojjechaa deema narraa yuutuubiin dhiisu si jamma. Ati immoo akkasuma tottoo babaatu. Akka buchillaa nama jala kaa'attee jettu. Bakka yeroon achi deema jechuudha. Maaliif seetu maal gootaree carraa keeti? Ani amma sirreesseetu sin sirreessu sii jedhee. Isa dhugaa hojjedhu sotti sii jedheen hojjedhu. Of jajjuu jette si of jajjuu koo sii jedhee si dhiisu. Ha! Ishi maal qabeessi? Uffattee kan irraan bareen. Kanumaa oluu maal argite na takka. Ani naan uffadhu sa'aatii hin qabu wannaatish. Iddoo ta'e sirna dhaqee waan dhufe nan ariifadha mana kooti nama na faana gala. Nama faana wal namatti daati. Akka fayyootti seera bari akka eenyutti akka eenyutti. Maalitti wal madaallaa haadha fayyoo faana? Eessa feessa wal biraa jirra? Namummaa keenya tokkichaan ala jireenyi keenya gonkumti isaa wal hin fakkaatu fagoo walirraa jirra. Maalitti wal fakkaatu? Hoo. Ishiin mana ishii keessa jirti mana kiraa ishii keessa. Ijoollee lama guddifachaa jirti akka dubartiitti dhiira jala. Ani mana koo keessa hin jira qorqoorroo taatu ayyoom taatu dhidhaattu kan koo keessa hin jira kan yaraa seena garboos. Ilmoo tokkoon guddisaa jira. Na dura galte. Yuutuubii akka fayyootti guddifa. Nana gana Dubaay maalo fayyoo akkatti saaqannaa jedhee kadhadhu miseejidha namaan deebiftu ishiin 21,000 qabdi. Hanganaa too yuutuubiin saaqiin maalitti wal madaala abbaleetti an Dubaay dhufuudha ji'ani lamannaa naafuun saaqe saaqe sabiskiraabii 35 nan dhufe Itoophiyaa keessaa ani. Maa eessa feessa walitti wal madaala. Fayyoon mana kiraa keessa teesse iddoo imsa teesse iddoo sana teesse ijoollee ishii guddifatti mana ishii walawwalattee nyaata ishii gootee dhirsa ishiitii gaarummaadhaan akka akka dubartummaa ishiititti. Ani immoo qe'ee koo keessas mana koo keessas gola koo keessas maasaa koo keessas akkuma argite maasaan koo keessa. Innaa ishiin viidiyoo lama waraabdu ani tokko waraabuudha sa'aatiin narraa fagoodha. Ila iddoo sana waan taate dhaabuufan kotkota iddoo sana waan taate. Innaa ishiin mana keessa teesse viidiyoo waraabdu viidiyoo lama sadi gadhiiftu ani hojii biraan hojjechaa jira waan biraa. Ani biteen qaba kan ijaarame ishiin ganaa ijaarrachaa jirti waan itti ficcisiisu maatti wal madaala jireenyi fayyoo qophaa jireenyi koo qophaa. Akka fayyootti yuutuubii jedha akka fayyootti mana maan tolchatu hojjette sii guddaa fayyoo akka fayyootti jiraadhu mee fayyoo maal dhimma walirraa qabna maalitti wal madaala. Haa ani koo mana koo keessa hin jiraadhu isheen immoo hojjetattee fiddee kiraa mana kaffalattee mana kiraa keessa jiraachaa jirti. Innaa ishiin viidiyoo lama hojjettan tokko hojjechuu dhabuun nan dirqama lamin leelaa alleenya misaraaf. Ishiin guyyaa tokkotti lama sadii rigi waan ta'e hojjetachuu dandeessi. Maaliif ijoollee ishii waaqnaa guddisuu fi guddifachaa jechuudha. Anoo tokkicha kana faana waan ta'e guutuu kaadha. Halan oolaan. Fayyoon biyya ishiitiin ala jirti Finfinnee keessa jiraatti. Biyya warra ishiitii biyya warra isaatiitiin ala. Ani maatii isaaf maatii koo keessa hin jiraadha. Ganama firri tokko natti seena galgala firri tokko natti seena. Buna hin danfisa. Kaameeraa dhaabuu hin danda'u. Yeroon baasan fixe yeroo koo. Warra du'aa deemaa guyyaa guutuun deemaa oolaa deebi'ee galee mana koo dadhabe waraaban viidiyoo. Sirnatu jira nan dhaqamnaamin. Isheen akkuma argitanii daandiin hin geessu. Mana abbaan ishii du'ee haati isaa du'an hin dhaqne fayyoon. Of bari duraa of. Hin dhaqne maaliif daandiin hin deemsisu garaan hin geessu bakka maal gootu hin teessi dirqama ishii teessee bakka maal gootu viidiyoo hojjetatte. Gaafa abbaan ishii du'u abbaan koo du'eette viidiyoo hojjette ana too ta'een hojjedha nama ji'a tokkotti hin hojjedhu karaadhumaan kaameeraa saaquun qabu. የሚገርምሽ ማወቅ አለብሽ መኖር ማወቅ አለብሽ ኑሮ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ። Iddoo sana warra du'an kaadhan karaa karaa sana konkaadha warra du'an sirna wayiitiif jedhu karaa konkaadhaan ishiin ollaa baafattee naana bakka hin jiru fagoo jiru kaarraan dhattu kaa dirqamsiise wanti ta'e bakka dirqamsiise sana immoo ishiin doomsaa teessee jireenya ittiin karoorfattu viidiyoo hojjetachaa jirti. Ani torbanitti viidiyoo tokko gadi dhiisa. Yeroon gadhu sun tan caacaata kun akkanatti. An torban lamatti immoo namni si irraanfate ganaa sabiskiraabiin seena. Malee toon guyyaa kana 3 4 gadi dhiise viidiyoon tokkicha hojjedhutti lama hojjedhutti kan si garaamu dhibbi namni dhibbi sabiskiraabiin godha. Otoo akkas ta'e qaata deema. An dhimmi koo kan biraa. Mucaa rafifadhee waan ta'e kotkotuun baaddoo sana waa dhaabudha. Fayyoon sila mana kiraa ta'eef waan dhaabdu hin qabdu. Manu viidiyoo hojjetatti bakka maal godhi maaliif jireenyi karaa tokkoon kan ishee isaa jechuudha. Bakka nan iddoo sana qonforee waa dhaabu ishiin immoo asiin haa viidiyoo ishii waraabbatachuu qabdi akka yuutuub ishii guddatu jechuudha. Fayyoon erga galtee mana ishii keessa jiru maaluma ishii na dura galtees waggaa meeqan dura. Edda ishii mucaa deesseen galee miti ani ani deemeen hojjeta suuqii keessa dhaabachaa ture miti dura. Ani mi'a fiduufu guyyaa natti fudhata. Nama keessumaa viidiyoo akkatti waraaba. Nama kaameroo jala qabdee alatti hin danda'amu. Suuqii keessa taa'ee surma inni na daangessaa dhufe. Sa'aatii akkaataa qaba. Akkanumaan baaj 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 hin jedhin. Jireenyi fayyoo qobaa, kan koo qobaa, karoorri fayyoo qobaa, kan koo qobaa. Maqaa namaa maqaa namaa keessa hin buutiin. Jireenya nama tokkoo jireenya nama tokkoo keessa boci hin godhin. Tadessattee jiraatti ishiin karoora ishiiti. Ani gammadeen jira dhas tadessatee jechuudha jireenya kooti. Kaayyoon koo kan qobaa kan ishii qobaa. Karaa guddina keenyaa qobaa. Si gala? Bakka. Hanga nama keessummaan tokko naannatti dhufe karaa warra isaa karaa warra koo boru ganama yookiin waan akka viidiyoon deemte na jala waraabuu hin danda'u. Hin danda'u jechuudha. ግድ አይደለም እኮ እንደዛ ሰው ማለት ሲንገሉ ከዱደዳን ገሉ በር akka nama sanaatti hin jiraadha jechuun dirqama miti. Dirqama gonkumaa wali waa akkas taate likiskisiidha bar. Otoo akka nama sanaattu gaaf tokko gombifamta allayyaatti. Qabaachuu koo immoo si gadheetti hin agarsiisu. Har'ayyuu boruu namni qaba akkatti of jajaa namni qaba maal si gatee of nuuf jaji maalan sitti agarsiisetu man ta'eyyuu nanaasa'e malee. Ani immoo si jammar si ishee akkanaa waama sabskraabii 6000 jettee kaatee dhuftee komanti barreessitee baatu dhiisi. Too sabskraabii miliyoona ta'e na jalaa irratti la karaa ishoon keessaa baate jedhee si jedhee hin jedhu. Si jedhee soba sitti hin dabalu, si jedhee waan hin karoorse si hin dhiisu. Saamaash እንደዛ ነው። እንደዛ ነገር ነው። Har'aayyuu jechuudha kan jaalatte saaxee laalti kan hin jaalanne seentee gubattee baate rarra jettee barreessite an barreeffama ishiitti immoo lama nama xurii keessa maal seeta an nama hundumaa raayit godhee beeku karoora akka ana nama akkanaa miti akkana akkana. I don't care for everything. Okay?